Waajirri paartii badhaadhinaa magaalaa Adaamaa marii sosochii dubartootaa gaggeesse. Paartichi mata duree Itoophiyaa hirmaannaa dubartootaan jabaattee fi badhaate qindeessuun dubartoota magaalichaa wajjin marii taasise. Itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa magaalaa Adaamaa obbo Ashannaa fi Ajjamaa milkaa'inoota jajjaboo akka biyyaatti naannoo fi magaalaatti galmaa'an keessatti gaheen dubartoota keenyaa laayyoo miti jedhanii ammas paartichi hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf kan duraa caalaa hojjechaa jiraachuu kaasan. Paartii fi mootummaan keenya yaadamoota gurguddoo imala badhaadhinaa saffisiisan maddisiisuudhaan badhaadhina hunda galeessa dhugoomsuudhaaf gama hundaan hirmaannaa hundaan hojii hojjechaa jira. Milkaa'inoota jajjaboo akka biyyaatti akka naannoo fi akka magaalaa keenyaatti galmaa jiran keessatti gahee fi qooda fudhannaan dubartootaa bakka bu'iinsa hin qabu. Marichi mata duree Itoophiyaa hirmaannaa dubartootaan jajjabaattee fi badhaate jechuun gaggeeffame. Dubartoonni sirna ijaarsa biyyaa keessatti shoora olaanaa akka qaban hubachuun imala Itoophiyaan gara fakkeenyaatti akka ceetu qabatte dubartoonnis hubatanii tumsuu akka qaban dhaamaniiru obbo Ashannaafiin. Dubartoonni sirna utubuu fi tiksuu keessatti gahee qaban sirnaan hubachuun hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa mirkaneessuuf paartiin keenya yeroo kamiyyuu caalaa xiyyeeffatee hojjechaa jira. Mata duree Itoophiyaa hirmaannaa dubartootaatiin jabaattee fi badhaate jedhuun mariin guyyaa har'aa akka magaalaa keenyaatti gaggeeffamaa jira. Kaayyoon marii kanaas dubartoonni ijaarsa biyyaa keessatti shoora olaanaa qabaachuu isaanii caalmaatti hubachuun hirmaannaa dinagdee keessatti qaban caalmaatti akka cimsatan, nageenya waaraa mirkaneessuuf caalmaatti akka gurmaa'an, walitti dhufeenya hawaasummaa cimsuun sona paartii keenyaa lapheetti qabatanii hojii qabatamaatti akka jijjiiran, akkasumas magaalli keenya magaala sabdaneessa sabab sablammiin jaalalaan wal kabajaan keessa jiraatu waan ta'eef ilaalama obbolummaa fi sabdaneessummaa qabatamaa gochuu keessattis gahee durummaa akka baataniif hubannoo waliigalaa uumuudhaafi. Sagantaa kanarratti hojiiwwan hojjetamaa turan barreeffamaan dhiyaataniiru. Itti gaafatamtuun ijaarsa gurmuu dubartootaa paartii badhaadhinaa damee Oromiyaa aadde Sa'aadaa Muhammad sagantaa kanarratti argamuun akka jedhanitti sosochii kanaan nageenya waaraa fiduu fi misooma ariifachiisaa itti fufsiisuun caasaan dubartootaa sadarkaan jiran hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartootaa irratti akka hojjetaniif ergaa isaanii dabarsan. Imala badhaadhinaa biyya keenyaatti jalqabame fi jijjiirama biyyaatti dhufu keessatti dubartoonni teenga'ee leencaa baachaa jiraachuun isaanii beekamaadha. Akkasumas jijjiiramichi dhufu itichuu fi itti fufsiisuu keessatti dubartoonni shoora olaanaa taphachuu jiraachuun isaanii ibsuun barbaada. Kaayyoon sosochii kana nageenyi waaraa fiduu fi misooma ariifachiisaa itti fufsiisuuf akkasumas biyyittiin biyyi taatee akka itti fuftuuf gaheen dubartoota guddaa ta'uu beeknee caasaan dubartoota sadarkaan jiran hojii hirmaannaa fi fayyadamummaa dubartoota mirkaneessuuf ciminaan akka hojjetan ibsuun barbaada. Deetaan ministeera fayyaa federaalaa Firaa'oot Abbabaa keessummaa kabajaa ta'uun kan argaman akka dubbatanitti milkaa'inoonni galmeessaa turre agarsiiftuu guyyaa har'aa nuti asitti argamne dabalataan kan jedhan kunis akka gurmoofne waliin mari'annuuf kan nu dhaqqabsiise jechuunis itti dabaluun ibsanii qabxii ijoo 3 irratti akka cimanii hojjetan kaasaniiru. Inni duraa nageenya eegsisuu fi itti fufsiisuu milkaa'inoota akka biyyaatti turan itti fufsiisuu fi filannoo marsaa 7ffaa fuuldura keenya jiru milkeessuuf ሆጂ ጫልማቲ ሆጀኑዳ ጀቹን ኢብሰኒሩ የዚህ ምክክር መድረክ ሶስት ዋና ግቦች አሉት። አንደኛው ግቡ እንዳነሳው በብልጽግና ፓርቲ በለውጡ መንግስታችን መሪነት እየመጡ ያሉ ውጤቶችን መወያየት፣ መገምገም፣ ቀሪ ስራዎች ካሉ ደግሞ የራስን ድርሻ መውሰድ በየደረጃ ያለው እንዲፈታ ማድረግ አንዱ እንድንመካከር ነው የሚፈልገው። ሁለተኛው የሚጠበቀው እንግዲህ ሰላምን ከማረጋገጥ አንፃር ለባለፉት 7-6 ዓመታት እንደ ሀገር እያመጣናቸው ያሉ ለውጦች እየመጣ ያለው ለውጥ ከመደገፍ አንፃር የህዝቡ ድጋፍ በጣም ትልቅ ነው። ሶስተኛው ግባችን እንደ ክልሉ በቅርብ ጊዜ እንግዲህ ውይይት ታደርጋላችሁ። እኛ እንደ ፌደራል የምርጫ እንግዲህ በሚዲያ ማየታችሁ ስለሆነ የአገር አቀፍና ክልላዊ የ7ኛ ዙር ምርጫችን በቅርብ ጊዜ በዚህ ዓመት ግንቦት ላይ ይደረጋል።
በእነዚህ ላይ እንድንመካከር ነው። በእነዚህ 3 ግቦች ላይ ይሄን ንቅናቄ መድረክ እንደ ሀገር እየተካሄደ ያለው ማለት ነው። hirmaattota keessaa kanneen dubbisnes imala biyyattiin qabattee itti fufsiisuuf gahee isaan irraa eeggamu kan bahatan ta'uu dubbataniiru. Guyyaa mariin irratti mari'ataa jirru mata duree Itoophiyaa hirmaannaa dubartootaatiin badhaate fi jabaatte mata duree jedhu irratti mootummaanis xiyyeeffannoo itti kennee ajandaa kana gadi kan buuseef dubartoonni ijaarsa biyyaa keessatti gahee isaan qaban waan hubateef hubachuu qofaa miti hanga ammaas biyyittii tun jabaattee itti fufuu isiitiin kutannoon dubartootaa hirmaannaan dubartootaa gaheen dubartoota isa guddaa waan ta'eef akka mootummaattis kanaaf gadi buusee nutis immoo akka dubartootaatti gahee nurraa eeggamu sana baanee keessattuu cidhaa guddaa fuuldura keenya jiru filannoo marsaa 7ffaa akka biyyaatti bifa dimokiraatawaa ta'een gaggeeffamuuf deemu kana keessatti dubartoonni hundumti sagalee isaanii akka kennan. Itoophiyaan hirmaannaa dubartootaan jabaattee fi badhaattee gurmeessuudha. Waan qindeessuudha jedha. So akka dubartii tokkotti fi shaamarree dargaggoo tokkotti itti gaafatamummaa kiyya akka Itoophiyaattis ba'ee jira. Wantoonni hedduun chaalenjiin baay'een osoo nan daangessin waan baay'ee akka magaalaattis tola ooltummaa garaagaraatiin jijjiirama fideen jira. Waldaalee qaama miidhamtoota Adaamarra jiran keessatti illee gahee hojii baay'een taphadhee jira. Gahee namni tokko sadarkaa kanattiin taphatan jedhamin taphadhee har'a gaheen jira. Of fuulduras immoo walumaan jira. Filannoo akka milkoofnu hin beekna. Sabni hundi tokko ta'uu qaba. Siyaasa keessaa bahuu qaba. Ilmi namaa jechuudha. Siyaasa dogoggoraa kan kalecha dogoggorsaa ture san keessaa bahuu qabna. Araarri guutuu lafa qabachuu qaba. Karooraan, tarsiimoodhaan, misoomaan, nageenyaan sabaaf sablammii kana hammannee tokko taasisnee biyya fuulduratti ceesisuu qabnaadha malee wal qoqqooduun nurraan barbaachisuu jechaadha. Nuis akka dubartii tokkootitti nuis amma hubannoon uummata keenya uumaa jirru tokko haa taanu.